Egaa amma duuba akkami fallime? Akkami immoo falli yaadan kee ilmaan jiraa qofa yaadan kee qiyaabaa biddeen irra kicu qiyaabaa biddeen irra dhiseetiin taaya yaadni kan kee qalbii na fuudhe. Yaa. Qalbii isinii fuudha? Ee. Dhugumaan. Qalbii na fuudhumaa hoka. Warri keenya waa waaraa daakiiti kootuuti boqqolloo kana fedda kanaan jaanii yaadni kan yaaduma kan keetiin ala taa'aa guyyaa dheeraati waan takkaa. Wayi anfaan innumaa ooyiruma teenya tajimaa takka ol deemu sumaan yaada gizeen akaafaa fudhadhe biyyeen akka fuudhu tana keessatti bakkan biyyee irraa fuudhe sii jira. Yoon tachii dongoruu akkanatti dongoraa lafaan ta'e sii jira. Gaala keenya amma gaala kiyya jechuun ni beektaa mi kaan. Warra angaala dura qabnaami laa mura mee sitti baree dura. Mina lallaala dura. La gaala gurgureetiin amma ilmoo gaaraatiin gurgure. Ilmoo gaaraa gurguree la la marxoo la marxoo la. Bareeddu maashaallah. Siifillee bitu keetumaan numa dhiisi ati siin gaafadha jee duraan. Nama gaafachuu waa feessaa ammoo kana bittee kan fiduu qabda. Ni ta'a. Waan ati feetu maalitti hin qibaatii akkas siif bitu keetiin sii bitee hoo qibaatii sii bite siif hin finne ammaas maaliin sii bite saabunaas soogdallee qadiyyee lamaan bitee Baga bittee ni haasa'an. tanii warra kan nyaayuu ta'e takka jira. Amma ati du'oo kan hin jecha gaala gurguree kan. Gaala gurgurte du'uu maali? Amma du'oo siin galcha. Yaa haaliin galaa. Ewulo. Saa akka nama yaamtasa. Maal isarra karaa abbaan kun irra Gaala kiyyaa dhiisee deemta. Maal irra gaala na dhiftee? Dubbiin dubbii fuudhaaf yeroo. Yaa abbaa. Haramii dhuftee? Awwa gamanaan dhufe bara horii tokko bobbaasiti. Horii tokko ayiruu irratti hidhee qoonqoo dura haa dhufe. Maal irraati gaala yaafne irra? Gaala yaafne tasee na baanna jira. Seenaa seenaa maal laate? Ni beektaa abbaan gurmuu keenya kanaaf mucaa annin jaaladha. Haa. Buusisuu didin. Maal har'a maaltu tafuula sana gadi? Durattuu fuutu? Ee bartanumaa namumaa magaalaa keessaa xawiloon hin fuudhuu jedha. Ganda keessaa? Ganda keessaa xawiloon hin fuudhuu jedha. Awwee. Xawiloon maaliif hin fuunee jedha. Dhagee malee siif hima. Akkaan dhageetti. Namni kun fakkeenyaaf sababa malee beektaa fuudhan dhiisu. Ee akkas. Kunis dongoraa isaan dalagne jedha. Akkasii anu akkas jaaniitiin. Dongoraan xawwiloon dalaguuf yookaan dongoraa isaan rakkoo qabaaf hin fuune malee. Ati haa akkuma seeratti namni tokko yoo dongoraan isaa asirratti dalagu ta'e maaliif hin fuune? Anuu dhiisu akkasii. Gawwaa fedhes dongoraan isaa dalaga. Isa la. Ati waan amma waan Ana gowwaa jechuu danda'a. lakkii Xawiloon gowwaa. Maaliif haa hoggaan sin xawwiloon gawwaadhaa lakkii gawwaa miti gawwaanis ni fuudha gawwaanis immoo ni harkata gartee rabbi kan kanaafuu dongoraan yookaan rakkoo qabaa jedhan. Maal rakkoo qaba isa? Yaa namni rakkoo malee yoo rakkoo qabaachuu baate nama fuudha haa namni rakkoo qabaachuu baannaan rakkoo haa rakkoo. Ati immoo xawiloon rakkoo qaba jettama dongoraa xawiloon rakkoo qaba jechuudha. Anan beena ati dongoraa taatu. Wanta qooda malee. Dongoraa kee gabaabamu. Ayyaana. Dhaggeeffadhu haa. Warri keessan. Ambar waan namni haasuu si duratti hime. Asuma jalalleen kiyya seenabaa seenabee. Warri keenya kunis nu gubee laa'e. Dararamne dararaa mooyyee tumuu qooshaa daakuu maarree oggotu naa dararamne hojii annumaa gubbaa gaara qabsanii heerumaa deemee. Santuur naa jiraa ho'i gaara isaaniitiin deemee eegee gabbadhaa ho'i. Mooyyee mooyyeetu maal guyyuu dadhabu maa ho'a. Wa mudii na kutoo hin qaba ganaa waa fa'i. Wa isaan numaa baasa qabu. Numaa warra gaara qabsan deemee heerumaa numaa dhawwillumaa. Dhawumaa amdan dawaan keetiin numaa achi deemaa ho'i maaltu mooyyee isaaniitu tumuu gara beeku. Wo deemeetiin heerumaa dhawwilli isaa keessa keessa deemee ho'i heerumaa isaan dawaan. Ani beektaa amma wallaahi jechuun ani nyaati murra nyaati fuudhuu fedhaa waan biraati. Isaan saarummaan kan safanii bari ijoollee sirbi qoonda kannanii ijoollee isin gadi taaboo teetii hundinuu ijoollee sirbi qoonda hirumti ati maal fakkeenyaaf? Amma maalittiin beekan gaala jala eegana kaayan. Ati gaalmatii suuf uumamte. Beeku honnummi. Warri kun laal warri kun laas tuffate dhabeessatti gawwaa ta'uu dhabu. Jechuun gowwummaa miti yoo. Gawwaa miti waan namni gaalatis gawwaa fakkeenyaaf ati warra keessan yaaddee loon tiistee gaala eeguutu gawwaadha. Fuudhii boo hiriyaan ta'e meeqa dhale. Hiigaa galmoo. Wallaahi billaahi. Bar ilmaan beektaa dubbiin seenaa baatuun jajjabduudha. Akkami sila si eegamtee fa'aa jala. Isin bar jechuun hafeeti aannan gaala keenyaa yeroo hojjetanii fidaa kun. Amma fakkeenya maaliif jennee hidhaa? Isii kana amma gisee fute. Maaliif? Bar Abdallaa amma hiriyaateetti fuudhee ilmaan lama qaba. Jaabira jaabira wannaa ta'u. Sunis hiriyaateetti jan. Intalti eenyu Saafii Abdiitti hiriyaatee jan. Ilmaan shan qabdi isinis. Saafii dhalaadhaanis. Isin jala isin hiriyaan maali miti? Hiriyaan inti namni jaha heerume. Tunis namni shanii fuudhe. Ati fakkeenyaaf warra isin kan wajjee gaala bira si kaa'ee. Ambar gaala kana jedhuun kaaf gaala dummeeffachuun fedhe mireen. Wayin fuudhu jibbee. Ati bar siyaasa jaanuu gaala dummeessanii gaala isin dummeeffadhee booda fuudhaa jetteetimi. Amma gaalli naa dummaate guyyuu aannan magaalaa keessatti hin jiran. Isii fuutee dirqama isin aannan magaalaa asii geessitu. Wal gartee jirti. Samboo jiru Isin jijjiirama. magaalaa keessatti Ati ni teessee gaala eegde. angaalaan eega. Ilmaan hidhadhan. Isitti himtee isaa itti himtee. Isitti himne kan akkam jeetiin itti himu reefu sitti himne ni sodaadha. Akkamitti Amma gayyaan kun nula tumu jirti. Boqqolloo jirti. Boqqolloon gartuu la. Boqqolloo jirti. Ni gartuu la. Kana mana isaanii. Ani isaa Isii tana tana. boqqolloo shoqoltuu sana gartuu la. Bakka. Hin gareedu la. Ati seena bambaa jechuudha. Seenaa jechuun ni biyaa. Ishii seenaa kanatti natti maqaa beekamtu ni. Seena jechuun diimtuu sanidha. Gaaluma keenya fa'aa gonnaa fakkaatu. Gaala keenya gaarree fakkaatu la. Aannan magaalaa geessitu. Aannan magaalaa geessitu. Gaala keenya diimaa qaqallaa san Allah fakkaatu yeroo wal fakkaatu. La. Maashaallah raajiyoo. Iddoo nyaatin amma ishii dubbistee isaa. Ani bar reefuun tana anaa hojjaasaa deemu jiru abbaan isiin dhufee fuudhee abbaan isiin galche. Hin xiineef sila waa'ee fuudhaa qolloo. Hin xuune jechuun isiin ufa fiduun ooltu. Heeruun Hiriyaan siraa heerumanii dhuuni. Sibachuutu baay'ee isii siriyaan ta'e siriyaan ta'e fuute namni dirqama wal mari'ataniituma yookaan immoo diddee dirqiin fuudhata. Inni aadaa fuudhuu qabdan sin jedhatis. Ammaan tana itti dhiyaannu fooqis. Seenu Ammaan dhaabbataan itti fooqisa. akkuma maaliif si garaan dhufti yeroo baddu ittiin ta'u waa'ee nas beektime akkasuma jecha. Fooqisa. Seenu Seenuyyee. Ittiin mukaa yaa mukaa sirriitti hin dhageessu. Seenu Namni na yaamu jira sa. Xawuloo faan na yaamu jira. Wai xawuloo kiyya faan na yaamu jira fakkaatti. Mee keetiin deemaa jechuudha. Seenu. Seenuyyee. Yus. Seenaba. Si biraan deemu taasisu. Hojjaasu nagaa. Taasisu ittiin deemu bira. Hojjaasu. Siin na yaamu jira sa. Ee seenaba. Ee bar xawulis jaama Seenu. Seenu nagaa. Fayya Nagaadha. nagaa Nagee qabdan gaa. fayya. Banna mana fooqisuu jiru kana gareetiin ta'a. Ee bar xawuloon na yaamee Maadha jedhee akkasi dubbise. Seenu dubbisna jee na yaamee bar. Nagee qabdan gaa. Siqaddo fa'a. Siqaddo. Gaaddeef maan jira. Seenaba. Seenaba. Seenu. Oo. Xawul. Eenyu mana jira isa? Mana moo? Abbaa kiyyaatu cisu jira. Xiqqoo dhukkubeensa rafu jira. Rafu jira. Rafu jira. Abbiyaa fayyisa. Abbiyaa fayyisee. Abbiyaa fayyise. Dhukkubni farda kunis nu fayyadu yeroo ta'u hin danda'u. Nagee qabdan gaa bakka biraa. Ee nagee qabna seenaba. Har'a maal bobbaan kun gaala? Saniin Gaalan dhayine waan takkaan sitti hima jeetiin Maal moo beeksisa? seenaba. Sitti hima jeetiin ni beekaa. Akkasii jira. Seenaba. Seenis seeniti yaa. Maal hojii ta'e yaa xawuloo kun? Gammadde isittis gabbe ittiin aadaa fi immoo Gaalan akka ni beekaa. sobbaan sin dhufne. Itti hima haa. Seenuu akkam ni beektaa? Dafa haamee osoo abbaan keenya kun gabbaa jechuudha. Abbaa. Xawuloon kunis ni beektaa hangafa. Ni beektaa ammas waa'ee isaatti dhageessisee kan dhuma kanaami gaalanni gaala qabanis ni beektaa miti? Ni beektaa mi? Kanaafuu dhiyoo tanatti fuudhaa harka qaba. Niin fuudha jira. Attoo kanarratti akkam jettan duuba? Akkasuma Fuudha haamaa immoo wal mari'annaa beektii ammaan kana. wal mari'achuun amma inni dirqama arrumatti jira. Anarrumaan fedhee. Arrumaa ribee arruma dhadhii jira alboo. Maaliif dhaliin hottu laa amma inni ni beektaa mi? Maaliif waan si fedhuuf aare? Warri isaanii ni beektaa mi? Tujjaara akka ta'an ammas hangafa ammas inni. Gaala keenyaan jira qabnaan. Ammas kan gubbaan akka jirutti kan isaan natti hime. Gizeen isii fuudhe aannanis nama magaalaa geessu jira yeroo hedduu gaalli yeroo ta'u jira. Gizeen an gartee gaala eegu inni magaalaa geessu isiin magaalaa geessite aannan aanaa gurgurtu akkasii waliin ilmaan horraa jeeti dhufee akkamitti amma maayaan. Seenaa balaa. Jaalalleen keenya fuudhee jira. Yuusuf fuudhee jira. Ijoollee sana hundi fuutee. Faaximaan heerumtee jirti. Ni beektaami. Isaan hunda duraan haa ta'an gara. Hangafa jechuudha. Seenaa barraa isaa guddaadha. Saafeerraa isaa guddaa. Ahmad Bakar hundi isaa guddaa hangafa. Hangafni keenya waraana. Ooyiruu teenya guutuu anaa harkaa qaba. Gaala keenya guutuu anaa tiisa. Ijoolleen hundi fuutee tuun heerumtee tuun fuutee. Hiriyaan ta'e tuun fuutee tuun dhalte. Tuun duutee tuun biyyaa baatee. Inni hojii malee qoman qabu beektaa. Hojii malee qoman qabu. Hojii beektaa. Gaala isaa 40 gaalli. Gaalli maan tana 50 seenaa fa'a. 50 seenee. Nyarqoo 23 mokan. Kanaafuu amma fuudhu qabdaa jechuu turte tiisi. Fuudhu. Akkamitti maayaan. Ana ammoo amma isaan deemu warra keenyaa natti hin Maaliif warraa miti bara amma heeruma bara heeruma santaa heeruma jechuun maali? Hireen hiree. Wal mari'adha haa heeruma maali inni kattaaboo. Seenaa bamma. Deemi kottu maan deema hasirraa. Seenaa. Seenaa isaatiif akka eeyita wanni hadiyyaa ammatu warra gaalaa wanni jalaa jiddee dhabdee amma sheenee jiru. Sanii miti abbaan. Sheeneen garuu hanga ammaa tokko obboleettiitti. Jechuun ani isin. Inni kun nama gaarii ammas jaara. Yeroo inni takka galgala gisee akkasii daansu ta'uunsa yeroo sana hin jalan hin deema. Ammaa namichi abbaan kee asuma ciisu jiraami. Kanaafuu guuzaa ta'e yeroo jira hojjaaban kana subaata godinaan jee abbaan kee ciisu jira. Amma deemtu duuba. Namuu hin jiru amma deemnee. Akkamitti akka isin bakka daansi wal yaanetti. Duuba ati gaala dhiistee daansi hin dhoytu daansi hin dhoytu. Hin dhaqu bakka daansi jira. Taayimoo siin nama deemta. Wayi deemuu sattuu deemuu hin dinnee bara. Ni sheenoo hitammoo. Sheenaa maaltu? Yoo ta'u biraa na fuute yoo ta'u biraa fuudhe. Biraa fuunaan siree hamaa diree heeruma hamaa biraa fuute fuudhe. Ni fuudha. Fuudhe haa biraa fuutu. Seenaa bansi malee hin fadhu. Namalee eegan feenatti guyyaan hanqaan si qabu eeggachuu yeroo kan ta'u baannaan fuudhu fuudhu. Bakka deema. Muka keessa keenya deemaa haa duba tolli dirqiidha. Dhaabbadhu. Tolli dirqiidha. Dhaabbadhu. Amma mi'aaya isiin tun diddee akkam taaname. Mee galma ulaala mee akkamiin diddimi anaa gaala qabu. Yeroo xawwil dhalaanis yoo isin diddee dhalaan isii malee jirti. Hin fadhu isii malee anu. Saafeen jirti. Guyyaa meeqa aannan keenya geessee fi. Aannan arradoon fiddemi. Wal guyyaa meeqa. Ayi. Ani arrarraa eegalee hanga ati fuutus jiraan deebi'u. Wallaahi. Arrarraa eegalee yoo si fuusuu baadhe annamaa miti. Tolli didu dirqii jira. Si galee? Dirqiin ni jirti. Isin jaalatta miti? Eenyuun jaaladha? Jaalasitti bakka waan inni siin jedhu hin dinne. Ani yoo isummaan kana heerumtu taate niin godha hunda gaara keenyaa niin gurgura. Naas si fuusisa. Nardhisati. Isiin tola dinnaa hin barbaadne tolaan gaafanne diddeemi. Ee tolaan diddee. Akka fuunu. Gurgurti. Nu malee ammas si malee abbaan fedhan fuudhan maal danda'an Hin fuudhu kan naa ganda kana jiru moo. Si jechaan lal hojii diinatti dhiise jecha. Ana xawwiloo na malee hin fuudhu kan ganda kana seenabu. Alaa ganda kana bar. Xawwiloo fi seenaba Alaa ganda kana bar meeqanaan nama jala kaayina beeyta. An si fuusu dadhabee an namaa mitirra. Akka fuunaan Ni fuudha amma. Ni fuuta. Si miika kadha. Ni fuudha. Fuutee nardhis. Ni fuudha akka malee. Amma laal. Wanna ammas gaa jaalasiiti jecha. An garuu ammaan fedha. Ammas hin jee. Amma. Amma chaanituma wallaalannee maal gaa ammas garuu gaa jaalalettee na duraa mitattee ammas akkana hin qabne ammas waan isin jennu godhame. Ati immoo hajaan ta'e fuudhu lami. Fuudhu. Akka miidhamnetti akka gartee akka isin tuqamnetti fuuta. Ni bunna. Ni bunnaa miti butuun nagaya. Butuu bar gandaa jira akkam yaana yoo bunnee yaaneen namaan nutti ijiti namaan harkaa fuudha. Butuu maaliif kaa amma umu bunnoo isi. Ni bunnaa haye. Bunnuu. Waan keessa butan nugaa ammas waa keessa fuuna. Waa keessa isii moo. Yoo amma tana fuunee yaaneen nutti ijiti poolisiin waraanni nu qabeeti nurraa fuudha. Kanaafuu nu waa isa keenya yaana. Dooniyaa gaala keenya. Haye lafa. Waan isin jiru godhetu maal? Niin godha. Haye lafa. Fuunee moo. Dirqii fuunaa isin jee. Atummaan garaa laaffatina. Anti yaa uummata akka garaa laaffatina. Isin fuudhanii? Fuudhu. Amma. Jirti. Laal. Bukan mesti maal. Bukan, bukan. Gue pas. Aduh. Isin silaa na diddii eenyu heerumu deemu? Eenyu heerumu deemu? Xawiloo. Osoo nuti jirru. Xawiloo moo? Sagal heerumtuu teetu. Xawiloo hin heerumtuu? Sagal dhaltuu teeti. Sagal hin isin dhaltu hin isin heerumtu. Heerumtu. Manaa hin heerumtu. Luka wal qixxee fudhu haa. Nama dhufuun dhaayi.